yaidile kudarfafa wagga jahafa kanaf bagattin singay bagattin nugay bagana gan nuftan anad fujechun barbad imota yai kenya kana addata sankesa isan guguddon yerobu ansa gale ummata filanno marsa jahafa itifome fi birmadumman ummata kenya tidugome ummatni nanno fi biya kenya ijarsa sirna demokrasi tif bura cima kauf kutanno fi qop amma qab itti agarsis angon siyasa sagale ummatatin qof akka argam utti mirkaneset motummanis gafi demokrasi ummata debisuf qop amma isa qabatama nagarsise fi boqonna harufni itti egalametti tausat gamabratin filannon bilisa haqaqabe safi demokratawate kun karana gafi tasgabbayin golabamuf arsa gudda kan kaffale tumsa fi qarraqi olana kan tasise hundanol abban buafi injifanno bonsa kana kante ummata kenya wanteif maqa kabajama caffi oromiyatin fi maqa kan kotin kabajafi ulfina gudda ummata kenya fqabu ibsa amantafi mana ummatin ufkenne kana tiqi fi mira antumma ummatatin milkesuf kan hojjanu ta'usa mirkanisa rade biudan bagagammadan bagagammanni jechuun barbaad kanamales hoji wanjajjabo imala badadina dugomsu keset hikaulana qab ijarsa hida guddicha gufachisuf aggammin alafi kesa tasifama ture fashalai karori akkabiyati qabami kallati hundan yero galma gahajrut yaita amuta'usat kabajamtota misensota caffe kabajamtota ermatotafi kesumota keng caffe noromiya umura bara bajata kumala mafku dalamat rawi hoji wami soma nagenya fi demokrasi nanno kenya bilchina nerga qorate bod hanqinafi cimina juru addabasun cimina len turan darana katifanif hanqinale mulatanis kallatini tinfo yawun dandaw kaudan rawi qamule motummatin ya taragasun isa kayyada tamul akuma kabajama misensi caffe kunyadatut bari kumala mafku dalam barojin caffe ti tumuramu qabutaus bara bajata kumala mafku dalam keset werara virusi corona adunya mudachu satin filanno marsa jaffa akkad eratuf yeron turti caffes waggatokof akkatifuf murtaiti jir caffen kenyas murti kana fudachu dan karora imala badadina waggaku danif qopai kesa kallati wan guddo karori barak mala mafku dasadifi bajatni karori kuniti rawata muraggasisun hojira ul masani yero an hordofa fi toacha ittigafatamumma herafi ummatan itkenname baacha tureti jir ergamota ijo caffe kesani tok hoji seratumu yotaw hoji kana keset imi qulqullina fi daqabumma serota tiyefanno lana kan gafatu fi qamule motumma fi qoda fudattota addadda hirmachisun kamirkanawda kanamales qulqullina serota calmatteksun akkadandam witine wan serota qoranno fi qwannon deggaraman akka qoppan sirnadirir sudan hojirra akka ol tasifneti jirra sirna qoppai kana bure fachunis barakana caffen serota harara kole hawasa hi kudandan akka tumaman kan tasiseyoto serota fayedamu maammata mirkanesu hindandenge foyesufi kanen biro haqudan dibba ummata kenya rangahu dandan hambisatreti jir gam hoji hordo fifto annatin kesatu bara hoji caffe kana keset hala baratamin ala saganta hordo fifto annadile qabamin alat saganta le fi hoji wan tiye fanno gudda barbadanirat dawanna data sudan hordo fifto annadem satren milkaina fi waqabesa dajechu ni danding fakenyaf hojira ulma saganta kenna tajajila lamumma hoji ashara magari safi ittisad ibe werara covid ku asagali rat tiye fachudan hoji hordo fi cimata satureti jira hoji caffedan hojjata mature hojin caffedan hojjata matures bu ale akananno kenya targamanif buura cimata dajechu ni danding motummananno kenya kesumatu waggotan jijjira masadan keset warraksa dinagde labsun dabalate tarkamfile addada
misooma damdaneessa mirkaneessuuf gargaaran fudhachuun hojiilee jiruuf jireenya qonnaan horsiisee bulaa fi jiraattota magaalaa bu'uuraan jijjiiruu danda'anii fi badhaadhina sadarkaa maatiitti mirkaneessuu danda'an hojiirra oolchaa tureetii jira. Kana malees mootummaa walitti dhufeenya uummatootaa cimsuu irratti akeekuudhaan daa'imman keenya magaalaa Finfinnee daangaa Oromiyaa naannolee ollaa keessa jiraatan afaanota waliinii akka baratan carraa guddaa bifuma walfakkaatuun OBN afaanota sabaaf sablammootaa obbolummaa sabaaf sablammoota gidduu jiru cimsuu bira darbee hiikoon inni afaan keenya guddisuuf seenaa keenya dagaagsuu keessatti qabu olaanaa waan ta'eef bu'aawwanii fi jijjiiramoota yeroo gabaabaa keessatti qabatamaadha mul'achaa jiraniif gaggeessummaan cimaan kutannoo fi murannoon akkasumas quuqama uummataaf qaban hojiin kan mul'isan kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa bakka bu'aan caffee waajjira caffeetti akkasumas hooggan sadarkaadhaan jiru gaheen isaanii olaanaa ture waan ta'eef kabajamaa caffeen kun dinqisiifannaan qabuuf beekamtii akkanaaf kennuuf kabaja olaanaan hin gaafadha. Murteewwan guguddoo seerotaan deeggaraman dabarsuun hojiiwwan dandeettii raawwachisummaa dabalan hojjetamaniif hordoffii fi deeggarsa cimaa taasiseen milkaa'ina gama qulqullinaa fi saffina ijaarsa piroojektootaa keessatti mul'ate baay'ee jajjabeessaa fi muuxannoon guddaanis kan irraa argame yoo ta'u kana keessatti tumsi kabajamaa caffee kanaa olaanaa akka ture ilaaluun ni danda'ama. Kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota hirmaattotaa fi keessummoota keenya jijjiiramni siyaasa dinagdeetiin walqabatee bara hojii caffee shanaffaa kana keessatti alseerummaa fi rakkoon nageenyaa uggurri sochii dinagdeetiin qaala'insi jireenyaa hammaachuunii fi hojii dhabdummaan bal'achaa deemuu isaatiin hojiileen nageenya misooma fi jaarsina dimokiraasii tumsa caffee kanaa barbaadan yeroo kamuu caalaa lakkoofsan heddummataa akka dhufan taasiseetii jira. Kanaan walqabatee caffeen keenya dhimmoota kanniin kamiinuu ol xiyyeeffannaa addaa kennuudhaan hojiilee hojjechaa ture keessatti hojiin olaantummaa seeraa mirkaneessuu isa tokko akka ture kan yaadatamudha. Kanarraa ka'uun rakkoolee murtee fi furmaata hatattamaa gama caffee keenyatiin barbaadan yommuu qunnaman kabajamaa miseensi caffee kun sodaa fi yaaddoon nageenyaa ture osoo isa hin daangessiin marii bilchina qabu caffee irratti taasisuudhaan murteewwan jajjaboo murteessaa kallattiiwwan rakkooleen kunniin ittiin maqfaman ka'aa fi ergamoota isaa gahumsaan bahachaa naannoo fi biyya keenya gara boqonnaa haaraatti ceessuu danda'eetii jira. Kanaaf bu'aa bahiin caffeen kun keessa darbee fi injifannoowwan boonsaa bara hojii caffee shanaffaa kana keessatti galmaahan kunniin seenaa hundeeffama caffee keessatti bara baraan kabajaa fi ulfina olaanaan kan yaadataman ta'uu isaa yemmuu ibsu gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Anis caffee hojiiwwan milkaa'inaan dabaalaman hojjechuun naannoo keenya sadarkaa ammarra jirurra akka ga'u shoora olaanaa taphachaa ture kana waliin hojjechuu kootiin gammachuu guddaa natti dhaga'amu carraa kanaan ibsuun barbaada. Kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota hirmaattotaa fi keessummoota keenya barri hojii caffee shanaffaa kun bara hojii caffee carraqabeessa jechuun ni dandeenya. Sababbiin isaas gamtokkoon caffeen kun qabsoo hadhaawaa gaggeessaa rakkoolee fi qormaatilee ciccimoo keessa darbuun qormaatilee turan gara carraatti jijjiiruun bu'aalee amma arginu kunniin akka argaman dhugoomsuu danda'eetii jira. Gama biraatiin ammoo bu'aa jijjiiramicha argamsiisetti dhimma bahuun seenaa biyya keenyaa keessatti yeroo jalqabaatiif filannoo ifaa fi bilisa naga qabeessa dimokiraatawaa haqa qabeessaa fi uummata biratti fudhatama guddaa argate adeemsisuun paartiin keenya sagalee caalmaan yeroo itti mo'ate keessatti caffee hojiirra ture caffee bu'uura dimokiraasii dhaabee fi ergama isaa injifannoowwan adda addaatiin cululuqsee as ga'ee fi miira injifannoo uummata keenya keessatti uume waan ta'eef caffee carraqabeessadha jechuun ni danda'ama. Hojiilee guguddoo caffeen kun raawwateen egereen uummata keenyaa ifa akka ta'e dhugoomsuun carraa gaarii abdiin guddinaa fi badhaadhinaa akka jiru caffee mirkaneessee fi caffee milkaa'inootaan guutame kana marsaa itti aanutti dhaalchisuu danda'u keenyan baga gammaddan
bagak amasena kanata tanjechun barbad. Bualin chafin argaman jennu kunin degar safi tumsa ummeta chasale motumma sadar kanjirani fi kindomina humnota misoma garagaratin al gonkuma milkawa kandandengi ifad. Kanaf gahen ummetni kenya hangayona gumach gumachef galatni ulfina gudda kanink abutausa gamanuma ibsum barbad. Immotni armano litipse akumajuti tae so chiakoli galati motuman king gamun danta sajur kanan jijiramni gudan kangal majur taunsa ka wellama ingafa chisneta us fedifi kaka umsa gudda ummatni kenya misomaf kab yerod agarerot dabalajur walin yeromadan hojilen fulduratin egatan hojul fatafi tumsak amule hunda kambar badanid kesatu kenata jajila kenya keset hankinale mulatan madarako bulchin sagari ta awanjranif amalle regam tomin almatik indofnefi tiqifi kutanno lana dan hujjechudan imana ummatni nutkenne fit ambasuf tokumaci mafi aragal fannato komale hujjechun injifanno kanauli galmesisuf kan onnachis tausa hubacha wamichako dabarsu barbad kabajam tota misenso ta caffe kabajam tota ermato tafi kesumota keng ya ini dile kur arfafan keng yakun injifanno wan kallati addadatin gonfanni kaliti gama gamnu yotau turti keng harafi boritin rawi hoji barakumela maf kud asadifi kallati karora hoji barakumela maf kud afuri qamule motumarat mariachun akaragasis negam kanamales karori hoji wagga kudani yoka road mapping nanno kenya witine wallabsi bajata dabalata barakumela maf kud asadi bajata barat kumela maf kud afuri hoji wan motumana andichati rawata manifi ajandalen bro ya ikanaf qabaman kabajama cafe kanaf yatani akaragasi faman negam dumarachis akata heraf serantain bayin misenso ta cafe argamu qabani ya ikan kenya gaggesu kanu dande su taunsa wan mirkanaif ya inkun ifan banamu saibsa ya in kenya kamilki akanuftaun hawa galatoma horabula